Akkam jirtu manni bal'aan hordoftoonni kootii fi maatiiwwan tiktookarri hundi keessan baga guyyaa har'aa guyyaa kabajaa keessan jecha har'aa waa xiqqoo isin jechuu barbaada. Viidiyoo jalqabaa kootii har'a guyyaa kabajamaa guyyaa gootonni keenya tokkummaa Oromootiif jecha amantii kutaadhaan osoo waliin qoodin gammoojjii Somaaliyaa keessatti shiftoota Somaaliyaatiin nu Oromoo ta'anii baanee amantaadhaan kutaadhaan wal qoodnee bisan baanu yookaan lubbuu keenya dhuunfaan jedhanii Oromoodhaan baanee guyyaa seena qabeessaa guyyaa tokkummaa Oromoo itti gad dhaabbatedha jechuudha. Akka seenaan ibsutti gootonni Oromoo namoonni 11 namni 10 gootawwan Oromoo yoo ta'an inni tokko immoo nama Somaalee ta'ee kan daandiitti agarsiisaa ture keessaa namoota 11 amantii kiristaanaa hordofanii fi amantii musliimaa hordofantu qabsoo Oromootiif manaa ba'ee gammoojjii Somaalee keessatti gammoojjii Shiniigaa iddoo Shiniigaa jedhamutti shiftoota Somaaliyaatiin qabamanii warreen amantii musliimaa hordofan keessaa baasuudhaan warreen amantii kiristaanaa hordofan akka rashanamaniif yookaan akka lubbuu isaanii darbuuf yaada kennaniif yoo nu baastan waliin nu baasaa yoommoo nu fixu ta'e waliin nu fixaan Oromoodha jenneen manaa baanee amantiidhaan addan baanu jedhanii shiftoonni Somaaleetiin gootonni keenya qaqqaaliin namoonni 10 boolla tokkotti shiftoota kanaan kan dhumanidha jechuudha. Kanaafi sabni Oromoo jechuun sabaa miti nama tokko namni sun immoo Oromoo jedhama. Nama Oromoo jedhu kanatu saba Oromoo yookaan saba amma Oromoo himatu kana horee sanyiin baay'atee har'a ga'ee jechuudha. Kanaafi namoonni tokko Oromoo gaafa jedhu saba se'a. Yaa ta'uuti malee akka sabaatti haa fudhatamuuti malee Oromoo jechuun nama tokko nama saba Oromoo himatu kana guutummaa isaa horee jechuudha. Kanaafi Oromoon tokko jennu abbaan koo Oromoodha jechuudha. Amantii barbaadde haa hordofu. Yoo feete kiristaana haa ta'u, yoo feete waaqeffataa haa ta'u, yoo feete musliima haa ta'u, Oromoon tokko jechuudha. Innis Oromoodha jechuudha. Oromoon hortee lama qaba jedhama. Booranaa fi Baarentu. Ilmaan Oromoo kanatu horee adda facaatee bal'attee dachee Oromiyaa kan jedhamu kana keessatti diriiree daangaa ofii sararatee sirna mataa ofii dhaabbatee kalaqa yookaan guyyaa mataa ofii qabaatee addunyaa kanaaf bu'uura guddaa sirna guddaa kan gadaa jedhamu addunyaa kanaaf gumaachee jechuudha. Kanaafi Oromoon Oromoo ta'uusaa, Oromoon tokko ta'uusaa kan nutti agarsiisan keessaa gootonni guyyaa har'aa yookaan eebla 15 wareegaman kun nuuf bu'uura guddaadha jechuudha. Warreen lubbuu isaanii qaalii uummata Oromootiif kutaaf amantiin waliin qonnu jedhanii lubbuu isaanii qaalii Oromoodhaaf jedhanii dabarsan keessaa Magarsaa Barii, Gadaa Gammadaa, Muyaa Abdoo, Aboomaa Mitikkuu, Higgazuu Bantii, Falmataa yookaan Caccabsaa, Faamaa Dooyyoo, Irraanaa Qacalee, Marii Galaanaa, Dhadhachoo Boruu, Dhadhachoo Mul'ataa fa'aa jedhamu jechuudha. Isaan kunniin warreen lubbuu fi aarsaa godhaniif uummata Oromoo kana tokkummaa isaatiif jecha lubbuu isaanii qaalii aarsaa godhanii jechuudha. Kanaafi eebli 15 Oromoo biratti guyyaa kabajamaa, guyyaa itti gootota keenya yaadachuu qabnu, guyyaa itti Oromoon tokko ta'ee guyyaa Oromoon itti adda bahuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafi Oromoon saba guddaa, Oromoon saba sirna gadaa qabu, Oromoon
saba amantii mataa ofii qabu. Oromoon sirna bulchiinsa mataa ofii kan qabudha jechuudha. Oromoo jechuun akka sabni biraa itti fudhatanii osoo hin taane, Oromoo jechuun wantoota qoratamee bira hin ga'amne hedduu kan of keessatti qabu. Fakkeenyaaf sirni gadaa sirna addunyaa tana tokko taasisuu danda'u, sirna namummaa qofa irratti dhaabbatee namni nama ta'uu isaatiif qofa sirna kabaja itti laatu jechuudha. Akka filosoofiiwwan addunyaan kun amma ittiin bulaa jirtuu fi sirna gadaa yoo wal bira qabne ilaalle, filosoofiin amma addunyaan ittiin bulaa jirtu mirga saba wayii kabajee yookaan mirga murna wayii kabajee mirga murna biraa dhiibu wayii yookaan biyya takka kabajee biyya biraa dhiibu yookaan waa hedduu of keessaa qaba. Daangaa takka kabajee daangaa biraa dhiibu ta'uu danda'a jechuudha. Garuu akka sirna gadaatitti namni nama ta'uu isaa qofaan mirga guutuu addunyaa kanarratti jiraachuu, mirga nama waliin wal qixxee ta'ee jiraachuu, nama hanga jedhametti mirga guutuu kan qabu sirna gadaa keessatti taa'ee jira jechuudha. Nama namummaa isaatiin qofa osoo hin taane, bineensa akka bineensaatitti, beelladoota akka beelladootaatti mirga itti uume qaba jechuudha sirni gadaa. Sirna gadaa jechuun waraabbattee quufuu hin dandeessu. Dhuguma sammuu hayyoota durii, sammuu dhaloota ammaa kana caalaa akka fagaate, sammuu cimaa akka ta'e hubannaa jechuudha. Maaliif hoo jettanii, yeroo ammaa kana yeroo dhaloonni teknooloojiitti hirkatee waan hundaa sarchi googil jedhee waan tokkoof fala barbaadutti, garuu hayyoonni keenya durii warri sirna gadaa kalaqan xiinxallii yookaan gadi fageenya hubannoon isaan uumamaa fi uumaa waliin qaban gadi fagoo ta'uusaa hubannaa jechuudha. Even uumaa isaanii wajjin ammam akka isaan walitti dhiyaatan, ammam akka uumaa sodaatan, ammam akka safuu kabajan hubannaa jechuudha. Kanaafi uummanni Oromoo uummata guddaa, uummata jiidhaa, uummata beekumsa qabu, uummata sirna mataa ofii qabu, uummata aadaa ofii qabu, uummata dachee bareedduu qabudha. Kanaafi yeroo ammaa kana ammayyummaa dabalatee amantiiwwan garaagaraa addunyaa kanarratti tolfaman kan dabalatee dhiibbaan garaagaraa saba kana adda qoqqooduuf amantii garaagaraa keessa akka seenan, aadaa garaagaraa akka ofitti fudhatan taasisaa yaa jiraatu malee sabni kun tokko jechuudha. Oromoodha jechuudha. Oromoo jechuun abbaa keetii. Oromoo jechuun nama saba Oromoo himatuuf abbaa tokko qabnaa walitti jechuudha. Haadha tokkorraa dhalanne, abbaa tokkorraa dhalanne jechuudha. Kanaafi ani gaafan guyyaa eebla 15 kana ga'u tokkummaan Oromoo akka yoomiyyuu adda hin cinne, amantiidhaan akka adda hin cinne, ilaalchaan akka adda hin cinne, gandummaan akka adda hin cinne, inni kun utubaa ta'een natti mul'ata jechuudha. Maaliifi yeroo sanitti uummanni keenya, gootonni keenya kun amantii isaanii himatanii lubbuu isaanii oolfachuu ni danda'u turanii jechuudha. Garuu amantiin akka Oromoo hin dursine sirriitti hubatanii jechuudha. Kanaaf kabaja Oromootiif jecha lubbuu ofii qaalii aarsaa godhan jechuudha. Yoomiyyuu taanaan hayyoonni Oromoo, abbootiin gadaa, beektonni waa'ee gootota kanaa yeroo yerootti sirriitti qajeelchanii dhaloota kana hubachiisuu qabu jechuudha. Kanaafi baga geessan, baga geenyeen jedha jechuudha. Guyyaa gaarii
Oromoo yoomiyyuu tokko jechuudha.